tilmaamusaa namatti ulfaatu. Qophiin keenya taanu qophii coba qalamaati. Coba qalamaa keenya immoo boruu mashii qophii tokko qopheessee nu eegaa jira. Keessattuu yeroo garaa garaatti qophiin coba qalamaa keenya waan namoonni garaa garaa cobsanii lafa kaan fideetooti. Gurra daawwattoota keenya biraan bifa bareedaadhaan bifa bohaarsaa barsiisuudhaan kan inni biraan ga'u. Ammas egaa boruu mashii immoo waan ajaa'ibaa tokko qabatee dhufeera. Maali laata? Qophichumarraa daawwachuu wayyaame? Egaa daawwattoota keenya egaa qophiin coba qalamaa keenya kunooti. Qophicha daawwannee walitti deebinaa turtii gaarii. Egaa kamtu saa daawwattoota keenya televezyiinii waliif irraati torbanitti isin biraa kan ga'u qophii keenya galatoomaa jalqabuuf jedha. Akkuma beekamu qophii galatoomaa keessatti namootiin saba garaa garaatiin wal irraatti fagaatan akkasumas immoo wal bira jiraatanii aadaa wal galateeffannaa kennaa cimsuu qaba jedhee qophii televezyiiniin waliif qopheeffatee isin biraan ga'u keessaati galatoomaan isa tokko. Galatoomaa keessatti kanneen sababoota garaa garaatiin wal irraa fagaatan wal bira jiraatanii walitti dubbachuun yeroo isaan dhibeetti karaa televezyiinii waliifiitiin galatoomii ulfaadhu olmaatinaaf olteef sagantaa itti isaan waliin jiranidha. Har'as namoota carraa walitti nu fide wajjin turtii taasisuudhaan qophii galatoomaa isin biraan ga'uuf jalqabneeti kan nuti jirru. Ana Boomaa Qaasooti ogummaa kaameraa fi teeknikaatiin Barnaabaas Ambisaan afaana jira. Isinis hamma xumuraatti nu faana taasisanii jenna. Yeroo gaarii qaba. Tole walaa barru eenyu isiniin jedha? Wandasan jedhama. Daaneel Orkisaan jedhama. Maqaan koo Ejjetaa Baatuun jedhama. Gammachuu Araarsaan jedhama. Asaffaa Gurmuu jedhama. Hojiin akkam? Hojiin gaarii. Maal hojjettu? Konkolaachisaadha. Eeyyee. Galatoomaa mee obbo Wandasan jireenya isaanii keessatti eenyuun galateeffatu? Jireenya koo keessatti dursaa Waaqayyoon hin galateeffadha yeroo baay'ee. Ittaansee moo raayyaa ittisa biyyaa namooti addaan utuu hin qoodiin sabaaf sablammii addaan hin qoodiin tokkichaan halkaniif guyyaa warra tajaajilan raayyaa ittisa biyyaan galateeffachuu barbaada. Galatoomaa mee nama dhuunfaa qaama dhuunfaa wayii ammoo namni sun oolmaa naaf ooleera galatoomuu qabaa namni jettaniin yoo jiraate. Nama dhuunfaa keessaa nama baay'eedha. Keessumaa amma nama baay'eedha jiraachuu danda'a sirriidha. Garuu ammoo namni wayii oolmaa wayii na biraa qabaa. Oolmaan inni naaf oole guddaadha. Namni kun galateeffamuu qaba. Namni isin jettaniin yoo jiraate. Kan galateeffachuu barbaadu oolmaa baay'ee jireenya koo gara sirriitti kan fidde amma sadarkaan jiru akkan ga'u kan na gargaarte haadha manaa koo galateeffachuu barbaada. Tolemee TV ilaalaa itti dubbata maqaa ishees waamaa. Oolmaati naaf oolteef si galateeffadha galatoomii ittiin jedha. Haadha manaa koo Faqirtaa Baqqalee oolmaati jireenya koo keessatti naa gooteef baay'ee si galateeffadha. Sin jaalladha. Hojiin maal fakkaata? Hojiin bareedaadha waan jedhu. Hojiin namatti tola. Daaniin jireenya isaa keessatti nama wayii galateeffadhu osoo jedhamte eenyuun galateeffatta? Yaa jireenya namni itti jiraachuu keessa jalqaba Waaqayyoo jalqabaatiin galateeffachuu qaba. Waan amma kana sa'aatii amma kanatti nu geessisuusaa achitti aane immoo waan galateeffannaan gaariidha. Maaliif jalqabuma kaasee namni gaafa wal galateeffatu booriftaaniif illee cimina itti laachuu danda'a waan ta'eef jireenya isaa keessatti illee qaamni sunis jechuudha itti cimee itti deemuu danda'a waan ta'eef waan gaarii namni hojjetu hunda isaa jechuudha galateeffachuu qabda. Kana son jedhin jechuudha. Nama son qoqqodin nama waan gaarii sabaaf kan hojjetu uummataaf kan hojjetu galateeffachuu qabda jechuudha. Mee baay'eedha kan kaaste ati ammoo akka dhuunfaa keetti nama galateeffattu aadaa wal galateeffannaa gaarii akka ta'edha kan ibsite nama dhuunfaa keetti galateeffattu eenyuun galateeffatta? Yaa maalidha as fakkaate baay'ee jireenya amma itti jiraachaa jirru keessatti guyyuma guyyaatti jechuudha. Duutii wantoota adda addaa keessatti oolla waan ta'eef jechuudha. Hawaasa waliin oolta waan ta'eef hawaasni waan gaarii hojjetu amma nama tokko jechuudha specify gootee gaafantanii gootu xiqqoo rakkisaadha waan ta'eef. Ati paarsonaalii kan keetti dhuunfaa keetti fakkeenyaaf guddachuudha eegalee hanga ammaa ga'utti dhuunfaa keetti akka dhuunfaa keetti eenyuun galateeffatta? Tokkoffaa maatii koon galateeffadha. Jireenya koo keessatti jechuudha iddoo guddaa qabu waan ta'eef jechuudha maatii koon galateeffadha. Kaan achi immoo haadha warraa koos wal qabatee jechuudha jireenya koo keessatti jechuudha iddoo guddaa qabdi waan ta'eef kan waliin wal qabatee galateeffadha jechuudha. Tole TV ilaalaa haadha warraa kan kee maqaa ishees waami
Oolmaati naaf oolteef si galateeffadha. Galatoomii ulfaadhu ittiin jedhe. Haadha warraa koo Fireetu Fiqiruu jedhamti. Waan jireenya koo keessatti jechuudha iddoo guddaa qabdi waan ta'eef jechuudha. Siin galateeffadha jechuun barbaada jechuudha. Siin jaalladha. Naafis jiraachuu jechuudha. Naaf jiraadhu. Yaw wal galateeffachuun immoo gaariidha waan ta'eef jechuudha. Naaf jiraadhu siin jaalladha eenyu. Ejjetaa akkam hojiin? Hojiin bareedaadha baay'ee namatti tola. Tole ejjetaan mee jireenya isaa keessatti eenyuun galateeffata? Har'a guyyaa galatoomaati namoonni galateeffadhu jedhamtee osoo affeeramte eenyuun galateeffata? Okay, baay'ee galatoomaa hin jedha. Ani jalqaba irratti kanan galateeffadhu yaa'u Waaqayyoodha. Itti aansee immoo nama keessaa kanan ani galateeffadhu. Iddoo jalqabaa kanan qabuuf haadha koo isheen adeesse isheen gargaarte sadarkaa barnoota koo irratti jalqaba irraa kaatee na guddiste asiin na geesse ishee galateeffachuun barbaada. Itti aansee immoo haadha manaa kooti. Aadde Arfaasee Gurmuu jedhamte ishee kanan galateeffachuu barbaadu jechuudha. Mee itti dubbataatumaan haadha kan kee bakkuma isaan jiranitti haadha warraa kan keessa itti dubbataa. Isin galateeffadha ulfaadha oolmaa sinaaf ooltanii fi jedhiiti aadaa wal galateeffannaa hawaasa keenyaa immoo akkamiin ibsita dhumarratti jechuudha. Okay. Maatii kan keetti dubbattee booda. Okay, jalqaba irratti akkuma sila kaase haadha koo aadde Warqii Hurrisaa lafa jirtutti baay'ee si jaaladha baay'ee si galateeffadha. Eessa jiru isaan? Kan isaan jiraatan godina Shawaa Lixaanaa Meettaa Walqixxee Gandaalaltuu Cabareeti. Lafa isaan jiranitti lafaati jirtutti baay'ee si jaaladha baay'ee si kabajaa baay'ee si galateeffadha. Dadhabbii danuu ana faana dabarsitee lafa kanaatiin yeroo kanaatiin nageessaan ilma kee ejjetaayi. Kanaaf baay'ee naaf galatoomii Waaqayyo umurii dheertuu siif haa kennu jechuun barbaada. Eessaan isin haa dheeratu? Thank you. Lammata immoo haadha warraa koo aadde Arfaasee Gurmuu baay'ee si jaaladha. Waaqayyo kenna addaa godhee siin naaf kenne waan ta'eef deeggartuu kooti hojii koo irratti haala koo irratti mana koo irratti iddoo hundumattuu ati waan na gargaarteeffanii anis milkaa'aa jira. Kanaaf baay'ee si galateeffadha baay'ee si jaaladha si umurii dheertuu Waaqayyo anaaf siin waliin nuuf haa kennu jechuun barbaada. Waaw baay'ee namatti tola galatoomee dhugaa aadaa wal galateeffannaa hawaasa keenyaa kana akkamiin taajabdeme? Aadaa wal galateeffannaa kun hawaasa keenya keessatti dur gaarii ture amma xiqqoo waan laafe natti fakkaata. Kanaaf namni tokko waanuma xiqqoo tokkollee gaafa namaa godhe yookaan gaafa namaaf hin jedhe aadaa wal galateeffannaa kun keessattuu saba Oromoo keessatti xiqqoo waan irra deeme waan natti fakkaatuu fi osoo aadaa wal galateeffannaa kun maatii keessatti hawaasa keessa jiraannu keessatti iddoo hojjannutti iddoo dhuma deemnutti konkolaataa keessatti illee haa ta'u aadaa wal galateeffannaa kun osoo guddate osoo dagaage ka jedhu dhaamsa uummata Oromoo bal'aaf niin qaba ulfaadha. Gammachuu hojiin akkam? Hojiin baay'ee bareedaadha. Ayyee. Tole gammee galatoomii mee gammachuun nama wayii galateeffadhu osoo jedhame eenyuun galateeffata jireenya isaa keessatti? Galateeffadhu yoo jedhame niin galateeffadhu jalqabatti Waaqayyoon baay'een galateeffadha. Itti aansee immoo maatiin irraa dhaladhe abbaa koo haadha koo obboloota koo jireenya koo keessatti gahee guddaa warra qaban baay'een galateeffadha. Itti aansee immoo haadha manaa koo baay'ee jaalladhuu fi ijoollee koo baay'een galateeffadha. Saba Oromoo martinuu baay'een galateeffadha. Tole mee haadha warraa kan keettis dubbadhaati maqaa ishee waamii oolmaa isheen naaf oolteef si galateeffadha galatoomii ittiin jedhe. Hayyee tokkittii koo jedhee waama baay'een jaalladha. Jedhi kaa tokkittii koo jedhiitti waami. Ishii tokkittii koo aadde Buzinesh baay'ee si jaalladha haadha warraa koo umurii dheeraa naaf jiraadhu galatoomichu. Akkam? Nagaa fayyaa. Dansaa. Hojiin maal fakkaata? Hojiin dansaa. Mee obbo Asaffaan nama wayii galateeffadhaa osoo jedhamtanii eenyuun galateeffattu? Calqaba nama garuu kan uume Waaqni gooftaan jira. Calqaba Waaqan galateeffadha. Maaliif nu uumuu isaatiif har'aa nu gahuu isaatiif nagaa nu jiraachisuu isaatiif kanaafuu dursee Waaqan galateeffadha. Namoota waaqaa gaditti namoota jireenya koo keessatti oolmaa naaf oolaniif galateeffamuu qabu jettanii yoo jiraate. Namni waaqni carraa si kennee oolmaa si oolu nama baay'ee hiriyoonni kee oolmaa si ooluu danda'u maatiin kee oolmaa si ooluu danda'u wanti guddaan maatii keeti. Maatii kee keessa immoo abbaa kee haadha kee galateeffattaa obboleeyyan kee galateeffattaa. Haadha manaa kee galateeffattaa ijoollee kee galateeffattaa itti aansee immoo uummata kee uummata Itoophiyaa walumaa gala uummanni Oromoo warri waliin jirtu galateeffattaa jechuudha. Isinoo akka dhuunfaatti akka nama dhuunfaatti
an ebaluun olmaa wayinaaf oolee jira. Har'a carraa kana fayyadamee nin galateeffadha. Namni jettaniin sun yoo jiraate. Olmaa naa oolee maatii asiin jedhee jira. Maatii keessaas itti dubbattanii haadhas ta'uu danda'a. Manaa kiyya obboleessa kiyya Girmaa Gurmuu warri biraa ijoollee obboleeyyan kootii obboleettii koo. Obboleessa keessan Girmatti dubbadhaati. TVdhaan itti dubbataa. Olmaati naaf oolteef galatoomii ulfaadhu ittiin jedhaani. Obboleessi kiyya Girmaani baay'een galateeffadha waaqa gaditti. Maaliif olmaa guddaa naa oolee jira. Jabani ammaa kana kan jireenya keessattuu mana keessa jiru keessatti olmaa guddaa naa oolee jira. Jiruu keessatti wanti guddaan mana. Sa'aatii ammaa kanatti jechuun sa'aatii duri olmaa inni naa oolee nama bashannee jira waaqa waliin. Kanaafiyyuu akka malee galateeffadha. Itti dubbataati isuma TV ija keessa laala maqaa isaas waama ibsaa fi yoo barbaachisaa ta'e bilbilee fi galateeffachuu sun dandeenya. Obboleessi kiyya ammayyuu gara isaa deemaa jira. Bilbiluu fi dandeenyaa ree? Hin dandeenya. Bilbiltanii maa fi kunoo. Ammayyuu waliin turre beektaa obboleessa koo Girmaa Gurmuu haga irraa jireenya koo keessatti wanta lubbuu kiyyaa ittiin amma jiraachuu danda'u waan inni naa oole akka malee galateeffadha. Ammaan tana waliin jirra. Walumaan oolleeyyu. Kanaafuu nan galateeffadha. Waaqa biratti. Waaqayyoon umurii isaaf haa kennu. Waliin nu haa jiraachisu. Biyya nagaa keessatti. Biyya nagaa nu godhe nu haa jiraachisu jedha. Kana biratti ijoollee kiyyaallee nan galateeffadha. Maaliif ijoolleen kiyyaallee na kabajanii akka isaan guddatanii ammaan tanallee waliin jiraachuun koo ana qofaa miti ummata isaan tajaajilan jirantu jira ijoolleen kiyya. Kanaafuu isaanillee nan galateeffadha. Ijoollee kiyyaanillee ulfaadhanii waaqni ulfina isin haa kennu akkuma guddatanitti ummata keessanillee rakkoo malee harka isaanii eegdanii harka ummata keessanii arraabuu malee akka ummata keessan harka isaanii arraabne gammachuudhaan keessummeessaa. Ummata Itoophiyaa, ummata Oromoo kan adaraa keessan waaqa lafatti jedhaan harka nama arraabuu jecha kana waan jedhu sitti bu'an jabana ammaa kana akkatti jiruun beektanii miti namni waan tokko si oolchuuf harka keessi arraabu malee si oolchu kun cubbuu hamaa ceera hamaa kanaafu ijoollee kiyyaan adaraa waaqaaf lafaa akkin isin guddisetti ummata keessan harka qulqulluu sammuu qulqulluu laphee qulqulluu garaa qulqulluun ummata keessan gammachuudhaan tajaajilaa jiran bakka isaan jiranitti. Ulfaadhaa galatoomaa. Galatoomaa. Ulfaadhaa. Ulfaadhaa isinillee. Baay'ee ulfaadhaa galatoomaa. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenya qophii galatoomaa keenna bifa kana fakkaatuun isin biraan gahaa turee jirra. Akkuma daawwataati isin turtanitti qophii galatoomaa keessatti namoota garaagaraati kan isaan galateeffatanii aadaa wal galateeffannaa hawaasa keenyaa cimuu qaban dhaamsa qophii keenya galatoomaa yeroo hundumaati. Torbee kanaaf qophii galatoomaa bifa kana fakkaatuun isin biraan geenye jirra. Hamma torbee walitti deemnutti nama torbee nuunaa jedhu ana Abboomaa Qaasuun ture ogummaa kaameraa fi teeknikaatiin Barnaabaas Hambisaa nafaana turee jira. Hamma torbanitti torbee gaarii qabaadhaa.